mi'eeffataan liqeeffataa ol siqi jennaan borojji daduu yaadde akkuma jedhamu tawesho laga dambii kami'eeffate allaamuddini lafa gujii ta warqii qaddu ka akka saakarroo fi daawwaa okkotee fudhachuuf itti aggaame saakarroo fudhatulleen ta daawwaa okkotee garuu mallas duunaan diqqoo dubbiin sun achitti riphee jirti bada jarana beeka albuudi waan dhumaati walin horuu beeka boru seenaan nu gaafataa beeka adoo nuti teennu ormi dhufee adoo nuun hin gahin saamee lafa onsee deemuu dhiisaati adoo nutinuu dhaloota dhufu dhooggannee fidhee komii seenaa jalaa hin baanuu beeka Ameerikaa hadhamaaniif albuuda isii biyyee keessatti dhaloota dhufuuf dhiiche biyya biraati maaf bitatti ifii fayyadamtee quuttulle dhaloota dhufuufillee yaaddi jechuu nuti ammoo abbaa jaldeessaa horannee dhaloota dhufuuf yaaduu dhiisaati dhaloonni kunuu akka fayyadamu nama hin seenetti abbaa nutti ta'e albuudi lafa keessaa dhumee jennaan dubartii xuree irraa sokkite ilmaaf intallin dhalatu beeka taadhomi durii citee beeka albuunni takka biyyee keessaa dhumee jennaan biyyi sun gatii hin qabdu beeka ifii dutaa warraa duta jette sareen akkuma sareen waa argitu malee hin dunne akkasuma uummata isiniif dutaa jiraa beeka biyyi albuuda guddaa qabanullee ka itti gargaaramanu qeenca addee buusaati waan biyyi ittiin dandamattuun bakka buusani yoo albuuda biyyee keessaa qotanii baasan jechuun akkasan albuunni biyyee gujii keessaa saamamaa jiru qeenci misoomaa fi guddinaa bakka bu'aa hin jiru akka qabeenya isaatti daandiin gujii keessa deemu gurguddaan dillarraa gara uraagaaf shaakkisoorraa daawwaaf bulee horaa adoolarraa cambeef haramfamaa fi nageelle shaakkisoof darmee daamaa daawwaaf areero bansaa daawweef girja booreef daama booreef boltuu girrisaa me'ee bokkoorraa harsuu hanquuf uraagaa me'ee bokkoof malkaa diimtuu abaabaa onkooraaf roobalee harqal'oorraa gara sabbaa boruutii fi kan kana fakkaate asfaaltii ta'uu qaba ture kun ammoo amma asfaaltii dhiisaatii yeroo gannaa fardaan deemuunuu nama dhiba adaa ormuma jarana mootummaa nu harkaa waa butatu malee mootummaa wanuuf butu dhaggannee hin beennu higa amma sakattu bayan be apapati apapako gariko tanim bane hariko nari konnumne kana ya papat kupi ko salape kuka ko sajinachai papat kai na jajai Wana gabunna kode apapat minanga indo padat wan bishanis na kode bishanga indo padat wan nebunis na kode apapat bishanga indo padat wana lagana kode lamiga indo padat gama biraatii ammallee wanni lafa gujii keessan nagaddisiise galaanonni gurguddaan kan akka gannaale'ee daawwaa iyyaa hawaxaa booddaa abaabaaf kan kana fakkaatan ka ganna dhufee darru cufa nama kenna nyaatu irratti riqichi yookiin buusaan sibiilaa cimaan ijaaramuu qaba ture nutti nuuf dubbataree yoo nuti cadhinne jaran bada jarana banneerraa beeka biyya biraatti akka dhagginetti ammoo lagoota dhedheeroolle riqicha itti ijaaranii uummata isaanii balaa irraa hamburan mee yoo qabeennaa nutti hin hafne qabeenya qabnu sanii fi qabeenya lafa jalaa dur waan hin baranneefuu hin beennu turre amma kunoo barannee jirra maaniif qabeenyi keenna biyya keennaaf oolle maaniif qabeenya keenna biyya keennaaf oolchine nuti adoo qabeenya qannuu higa yomii lubbuu gurgurannee hurree gaalee gubbaa yaanaa higa yomii galaanni dhufee daa'imarraa haadha fudhataa higa yomii galaanni ilmoorraa abbaa fudhataa higa yomii galaanni dhufee haadha dikkoo yookiin gabaa dhaqxee fi daa'ima addaan kutee bulchaa biyya teennatti nami maafi qabeenyaan gadi fe'ame nama caalamoo qabeenya caalaa qabeenya deebi'anii hin horatanii beeka nama garuu takkaa du'een duuba loon bulee qaari'anee beeka biyya teennatti qabeenya teenna saamuu malee nama keennaaf maafi dursaan kennine nama caalamoo qabeenya caala karaa biraatiin rakkoo geejjibaa lafa teenna keessa jirtu ilaalame
uummanni makina isuuziin fe'amee deema. Dhoqdhoqqee yookiin motoriin takka ammallee dhuttee isiillee nama 4-5 baattee deemti. Biyya alaatti namni ilma namaa akka namaatti ilaaluu fi nami motorii yookiin dhoqdhoqqee irra tee'u gullee jabaa yookiin helmeetii mataatti keeyatu malee akka oofu hin eeyyamamuufi biyya teennatti garuu nama gaddisiisa. Haala ilmoon namaa itti geejjibaaf fe'amu sun bineensa kan ta'e jaldeessinuu yoo muka gubbaa deemu akkasitti wal hin qabu. Kanaafuu rakkoo lafa teennaa hamburuu fi warra nu saamaa jiru higa ifirraa ariinuttuu gumaa yookiin beenyaa gaafachuu qabna. Higa soqanuu sukkuummatan jedha mammaassi. Geejjibaan waan wal qabateen wanni nuti gaafachuu qabnu jedhee yaadu makiinni otoobisii gugurdaan kan gatii rakasaa aja'aan nama keenna addee fe'u bitamee magaalota Gujii keessatti kennamuun male. Makiinni kunillee makina uummataati jedhamuun male. Akkuma baasii qachaa yookiin magaala Finfinnee warri Ambessaaf Bishooftuu baas jedhuun san jechuu. Gafa gadan deebi'ee Oromoon beela bahee wataa jala wal ga'e. Watoora taanee nafnu galtee taanee rafnu biyya hamma dhuunfaannu alaabaa keenya hamma gadaamnu siiga hamma itti cinu. Watoora taanee nafnu galtee taanee rafnu biyya hamma dhuunfaannu alaabaa keenya hamma gadaamnu siiga hamma itti cinu. Rakkoon biraa namni keenna qabu ta biraa ammoo nami keenna magaalota keessa hin jiru. Magaalota Gujii keessa jiran qofa adoo hin ta'in magaalota Oromiyaa iddoo garagaraa fi Itoophiyaa keessa jiran kan dhaabe yookiin jalqaba kan qachisee qubate loltoota nafxanyaati. Nafxanyoonni achii kaasaneeti magaalota addee garagaraa keessatti akkasii wal horame. Nam nafxanyaa ta'ee gara nama keennaa dhufe yeroo jalqabaatii fi irra guddeessi Amaara. Teessoon Amaaraa yookiin nafxanyaa irra guddeessaa kun ammoo magaalota keessa. Akaakonnii fi abuubonni keenna waan nafxanyaa yookiin Amaara jibbanuu fi qubtuma isaanii magaalallee yookiin katamaallee hin jibbane. Ijoolleen akaakota teennaa nama barumsaaf gara magaalaa deemanullee mucaan keenna magaalatti galee amala Amaaraa barata Amaara nu jalaa ta'a. Jechuun namoonni abbootii isaaniitiin mana barumsaarraa dhooggamanii barumsa addaan kutanii kan afaan isaaniitiin natti maneeyyuu hedduu. Gochaamaa nafxanyoonni godhaa turanirraa kan ka'een akaakonni keenna qachaa magaalaa yookiin katamaa jibbuurraa kan ka'een sababi nami keenna magaala keessa heddumminnaa hin jirree fi Amaarriif gochi biraa ammoo akka maagaaf minni kan garatti nu galaniif tokko kana. Sababni inni biraa ammoo nami keenna dur horii horsiisuun qananii qaba. Haalli horii horsiisuu sun qachaa magaalaa waliin hin deemu. Har'alleen garuu badii jara faana dhutteen horiin sunillee nu harkaa dhume. Yeroollee hin jijjiiramte. Nami keennalleen ilmaan barsiifachuu gara qachaa magaalaa dhufuu fi kan kana fakkaatan jalqabame. Waan nama gaddisiisaa garuu nami keenna magaala keessaa lafaa fi mana hin qabu ture. Kanumarraa kan ka'een nuutillee yoo barannuu fi yoo hojjannu lafa handhuurti teenna itti awwaalamte irratti nama handhuurti isaa biyya biraatti awwaalameef kiraa manaa kennaa fi Amaara karaa biraatiin gabbaraa turre. Kana sammuu nama yaaduutiin yoo ilaalle haqaamuti. Mee yoo amma sammuu nama yaaduutiin ilaalle Oromoo kamittuu Goojjam, Goondariif Maqalee jiraataa? Boolla qayyaa keeti udaa itti hannaa. Kiyya ammoo qayyatti qayyannaa jette masaanuun jedhamammaas. Nuti garuu haga yoomiitti isiif miidhamaa jara kana akka maagaaf minniitti garatti isaan baannaa.
adoo waan lafuma teennarratti qixxuma isaaniillee magaala yookiin katamaa keessatti fayyadamnellee diqqoo wayya. haa ta'uu malee sunillee sirrii miti. lafa teennarratti nuti sirritti itti fayyadamuu qabna. kan nurraa hafe yoo itti fayyadamane sun rakkoo hin qabu. sunilleen garuu yoo nuti naaneef ta'a. har'a guutuu naannoo keennaa guutumaa guututti to'annaa keenya jala galfachuu qabna. kan biraa ammoo kan nama aarsu akkuma maagaaf minnii garaa keenya keessa kee'anee afaan keennallee waan tuffatanuuf hin dubbatanu. adoo beekanillee hin haasawanu. waan nama aarsaa mana barumsaa oolmaa daa'immaanii faa ka afaan Oromoo magaalota yookiin katamaa naannoo Gujii keessatti argamu keessatti argachuun rakkisaa ta'ee jira. kasaanii immoo heddumminaan hin banamaaf. kun dhuguma waaqaa du'aa beeka hin jiraa fi bulluqi koqaa jedhamammaa. yaa shamarruu gooniroo roofalmoo niroo risa malee. yaa shamarruu gooniroo roofalmoo niroo risa malee. yaa shamarruu gooniroo roofalmoo niroo risa rallee. yaa shamarruu gooniroo roofalmoo niroo risa. Onni deekaa jira deekaa biyya ilu tuufa facaane osoo beekaan jiru. Onni deekaa jira deekaa biyya ilu maalutoo babbanne osoo beekaan jiru. yaa goota koo kaleessa har'a jirta jiraadhu borillee. yaa goota koo kaleessa har'a jirta jiraadhu borillee. yaa goota koo kaleessa har'a jirta jiraadhu borillee. yaa goota koo kaleessa har'a jirta jiraadhu borillee.